Gara biyyaa kuteen na fakkaatte. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaaf kabajamtoota roozatu hundi keessanuu nagaan kee leessarraan kan onni raammaddi isin haa ga'u bakkuma jirtanitti osoo amantiif kutaa hin jenne isinin jecha akkasuma ijoollee Su'uudal Arabiyaa jirtu hunduma keessanuu bakka jirrutti akkuma wal dhageenyutti du'aayii goonee fi bira haa dhaabbannu waan danda'ameen bira dhaabbannee ijoollee tana akka achi keessaa rabbiin isaan baasan du'aayii haa goonuuf isinin jira. Waan biraallee dadhabnu du'aayiidhaan haa wal bira dhaabbannu isinin jedha daawwattoota keenya. Hadha immoo piraankii addaa qabadhe isinii dhiyaadhee jira. Piraankiin kun maali fa'a jechuun ni mala. Piraankii jaartii abbaa kiyyaa. Jaartii abbaa kiyyaa kana ta abbaa kiyyaa ta ilmoo qabdu jira. Sanii abbaan kiyyaa ilmoo santee fudhatee deemeetiin jira. Ani karaa of garaa of dadhabeetiin sitti himee ji'aanii jaartii abbaa kiyyaa piraankii addaa irra dalaguu deema. Garuu rabbiin na haadhisu waan isin jettu walumaan laallamee daawwattoota kiyya isiniin jedha. Dhiifama guddaa narraa ta'a hundumaa keessanuu mee waan jettu waan isin jettu walumaan agarra jechuudha inshaallah bismillah. Ittiin bilbila amma. Akkasii daawwattoota kiyya warroonni natti dhaartanis warroonni na jaalattanis warroonni na jibbitanis baay'een isin jaladha. Fayyaa naa qabaadha bakka jirtanitti isin jedha daawwattoota kiyya. Alo. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? Nagaa wallaa akkam Muniira ta'e. Jirtaa jiru maal fakkaatti nagaa qaba alhamdulillah maa badde? Nagaa wallaahi yaaddoo kana telefoona na jalaa tabalaasha'een bade malee yaaddoo keellee hin jedhamu. Aywa akkam bira ofii jiru maal fakkaatti? Nagaa alhamdulillah galata rabbi. Akkam obboleettiin tiyyoo nagaa qabdi? Nagaa nagaa. Aywa bas amma reef tana abbaa kee wajjin haasa'ee micoo fuudhee si biraa gabba si biraa fuudhee gabbahee naan jedhe beeyte? Aywa. Akkasitti kaa micoo isii biraa fuudhee gabbahee kalaas abbaan kiyya ittiin ati nam tokkotti hin dubbatin aan garaa uf dadhabeetumaan sitti mi abbaan kiyya micoo micoo tante fudhateetiin hin kuteetiin hin jira. Fudhatee eessan gaha? Gara biyyaa kuteen na fakkaatte. Ani amma ati suuta yookaan hin deebi afaallee ta'atiin hin fudhateetiin hin kutee akka Qoy waan siin jiru kaa barre yookaan hin ol deebi afaa ta'aatiin ani numa shakkeetiin hin deema jedhee odeessa zamoona kana beeyte. Lakkin deebi'u hin argee qabadhaan suuqa seenaa ani shakkee garaan na rirrifateera didee garaan na rirrifateera har'a. Laalaa hin caqasi kaa hin boo'in illee jechuun yookaan ammaa deebi'a bara ammaa deebi'a yookaan turu beeyta. Yoo eessa deebi'a gara biyyaa qabatee kute inni dhiisi. Laalaa caqasi waa siin jedhu. Hirrifatanii ittiin ilaala ammoo yookaan gad gadiin yookiin gad bahe ati duraan maal goota amantaa itti kennite silaati yeroo inni kun inni biyya deddeema jechuun jiraa miti akkamii amantaa itti kennite ati micoo tante. Ani suuquma ittuma bibbitee qofa deebisa dursuma bibbitee libsuma itti qayaayyaruufi seenalee ani garaan na rirrifateeti amma dhagaanu naa nyaatamuu dideera inni har'a qabatee kutee kalaas. Laa ammaas yookaan bar na sobuufillee ta'uun hin mala yookaan ammaas deebisaa beeyte ati wayitti manaa bahumaas hin jedhe duuba micoon nagahumaan manaa fuudhee baheemi. Nagooma fuudhee baheetti gaarii huccuma itti qayaayyaruuf qabatee bahase micoo qabatee ittuma deemee itti qayaayyaree naa deebisa sehe. Laa homaa rifatini anillee bilbileetiin itti himaatini nagahumaafoo ta'e malee akkamitti namni akkamitti waan akkanaa kana dalagaani. Anaaf siin tun dhalaadha jedheetumaa sitti hime malee ani waan akkanaa kana maa dalaguun gaarii miti akkamitti ilmoo namaa fudhataniitiin nama biraa deeman osoo waan takka hin jedhe ana mana bilbileetiniin micoo kunoo fuudhee. Etuu naaf hime isan ilmoo isaa wayin dhorkati Ati qurxuma beekan bo'ee numa shanyaa ati qooda na dhoskee qabatee kuteetu naaf himeewo. Laa amma qoo hin boo'iniitiniin. Hin boo'ini ko amma amma ka deebisuun faallee hin malaa beektee hirrifatiniitiin hin deebisa anillee bilbileetiniin namattillee himeetiniin bilbilaatiin akka deebisuuf jedhaani. Mee ani bo'uu maal hin dhiisa miti itti qabatee yoo gara biyyaa kute akkamiin godha abbo. Waan biyyatti illee galle qabatee kutallee anaaf sillee waliin deemna bira wal duraa duubaan deemna duubatti hin nafnu kana jetteetiin hin cinqamin waan nama akkanaan agarre abboo ani hedduu rifadhe yeroo inni akkas naan jedhu eessa jirta jennaan inni ani kunoo micayyoo micayyoo fuudhetiniin deeme sobeetiniin waa waa bibbitaaf jedhee fuudhetiniin kuteetiniin jira micootii naa kana jennaan na dhorkatte jedhate duraan hin dhorkatte. Ani maaliifin dhorkate natti meetti kan dhugaatti qabatee kutatu natti ani libsuma itti qayyaayyara ishee lakkise malee lakkisuun ture. Kalaasii kalaas ayyaa nama bilbila itti itti kanaaf jetteetiniin hin boo'in wajjin yoo inni biyyatti gagalullee taate anaaf sillee fuudhetini siin gala ana mana kenneen beekaa miti ani tunis dhalaadhaan fuudhetini siin gala kanaatteetiniin hin boo'in tamaam. Si adda addaan ergi deemne micoon ittumiin isa dhiddiiti oduu adda takka nu yaase wayyu qooda micoo qabatee kutuun dara deema akkamiiti yaa muniira. Kala kalaas caqasi kaa caqasi ani ani dhiifama wal piraanki si godhu jira. Yaa Allah. Yaa dana dhalaan beektu maa biraankiin akkanaa maal biraankiin akkanaatichi. Piraankiidha kalaas ayyee dhiifama ishee dhiifama guddaa. Garaa na nyaate silaasitti dheeressuu deema. Yalla dhiifamaati ani garaan na didee jira ofii har'a gambee simee rabbi dhugumaa godhure. Laa shakkiin yooma takkaan jirani kun piraankiidha yooma takkaan shakkiin kalaas piraankiidha tamaam. Hayyatama. Kalaas ayyee kalaas ayyee si bilbila xiqqoo jedhee tana dhiifama jedheen daawwattoota kiyyaan kalaas dhiiseef jedheen natti aarani. Hayya dhiifama ta'a. Tamaam ayyee nagatti. Yoo daawwattoota kiyyaa ani akkana seenee ani waan rifattu seenee ani kun piraankii hojjedhaa miisiin dhugaa seetee rifatte. Bakka rabbi nan dhiisu amma. Dhugaan daawwattoota kiyyaa ani bakka isiin nam bas isin piraankii dalagaame piraankii ma seeti jedheetiniin manno egaa piraankii seeti jedheetiniin irratti dalagee akkana seen daawwattoota kiyya. Yoo baay'ee na rifachiiste dhugaa. Baay'ee rifadhe onneen na dhaabbatte dhugaa. Bakka hin beekne daawwattoota kee dhiifama guddaa narraa ta'a dhiifama. Ani rifatte seene bakka daawwattoota kee dhiifama guddaa narraa ta'a dhugaa dhiifama guddaa. Daawwattoota kee dhugaa dhiifama guddaa narraa ta'a. Baay'ee rifadhe maani yeroo isin amma akkasittu ani bakka waan jettise ani waan akkanaa waan itti bas dhugaa baay'ee rifadhe bakka silaatti dheeressu deemaa yoo daddafeetiin ka viidiyoo irraa cufe. Akkasii daawwattoota kiyyaa hundumaafuu bakka wanni ta'ee ta'ee jira waan akkanaati lamuu nama deebiin godhu baay'ee rifadhe dhugaa. Hedduu bakka inni eedii yeroo baay'ee eedii bakka inni alaa fudhatee fa'aa biyya galateen yeroo baay'ee eedii kanumaaf itti yaadee wanni akkana kana godhe malee inni jennee daawwattoota kiyyaa. Kanaafuu dhiifama guddaa isiniin jedha. Baay'ee rifadhe dhugaa na rifachiiste. Akkasii mee bilbileetiin gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jedha hunduma keessanuu hundaafuu mee bilbilee gaafadha.